Pirezidaant Doonaald Tiraamp ariidhaan boba'eem. Ammas irra deebiin dachee Iraanittiin ibidda roobsuuf ajajaa waraanaa kenneem. Sa'aatilee muraasa keessatti magaalota kibba Iraan kanneen akka Siriik, Baandar Abbaas, Qeshme, Jaaskii fi Buusher qaqawwee boombii Ameerikaatiin dammaqan. Humna ibidda Ameerikaa dachee isaan irraa qabbanaa'een eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan lola waraanaa Marsaa Lammaffaa fi haaloo ifatti labseem. Iraan of eeggannoo yookaan dhoksaa dhiistee misaa'eloota baalaastikii fi diroonota of-ajjeesoo tuultee lola diinaatti garagalchiteem. Xiyyeeffannoo waraanaa bal'aa fi sodaachisaa kana bal'inaan qabannee jirra. Wiirtuun oduu Iraan faarsinuus oduu onnee Pentiigoon tokko labseem. Haleellaa diroonii buufata waraanaa Ameerikaa Kuweeyit keessa jiru irratti raawwanneen qondaaltonni waraanaa Ameerikaa 3 ajjeefamaniiru jedheem. Kun Ameerikaadhaaf kasaaraa humna namaa cimaadha. Ajajni Giddu-galeessaa Ameerikaa deebii kennee jira. Bal'inaan ni dhageessu. Gaazexaaleen gurguddoon Ameerikaa fi Biriteen dhugaa dhooftu tokko addunyaaf saaxilanii jiru. Waraanni Baha Giddu-galeessaa Ameerikaa meeshaa dhabsiisee Awurooppaa immoo gatii boba'aa fi inshuraansiitiin beelessaa jira. Gama kaaniin Iraan ergaa iccitii fi simbirtuu gara Chaayinaa fi Kooriyaa kaabaatti erguun ishee saaxilamee jira. Ergaa Iraan kana dabalatee yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aa ni dhageessu. Qophii keenya laayikii gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinam. Xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Halkan dukkanaa samii Baha Giddu-galeessaa guutummaatti gara guyyaa ifaatti jijjiirame. Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp ariidhaan boba'eem. Dachee Iraanitti ibidda roobsuuf irra deebiin ajajaa waraanaa kenneem. Sa'aatilee muraasa keessatti magaalota kibba Iraan kanneen akka Siriik, Baandar Abbaas, Qeshme, Jaaskii fi Buusher qaqawwee boombii Ameerikaatiin dammaqan. Ajajni Giddu-galeessaa Ameerikaa ifatti ba'eem. Nuti wiirtuuwwan raadarii sirna ittisaa qilleensaa fi kuusaa misaa'ilaa Iraan barbadeessineerra jechuun labseem. Kaayyoon Tiraamp inni guddaan ifa tureem. Dandeettii Iraan bishaan ulaa Hormuz irratti qabdu laamshessuu fi dooniiwwan addunyaatiif karaa banuudha. Tiraamp madaa ofiisaatii dhoksee uummata Ameerikaatti gootoo fakkeessuuf ibidda kana qabsiise. Garuu faarsonni yeroo boombiin itti roobu gaddaan hin taane. Isaan sa'aatii muraasa keessatti madaallii addunyaa garagalchan. Akkuma ibidda Ameerikaa dachee isaan irraa qabbanaa'een eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan lola waraanaa Marsaa Lammaffaa ifatti labse. Iraan of eeggannoo yookaan dhoksaa dhiistee misaa'eloota baalaastikii fi diroonota of-ajjeesoo tuultee lola diinaatti garagalchite. Xiyyeeffannoon isaanii dachee Ameerikaa osoo hin taane onnee buufataalee Ameerikaa kanneen biyyoota Arabaa 3 keessa jiranidha. Mee xiyyeeffannoo haleellaa Iraan kanaa ija waraanaatiin haa xiinxallu. Tokkoffaan Joordaan buufata qilleensaa Amiir Hassan irratti misaa'elonni Iraan aggaamaman. Buufanni kun buusaa boba'aa fi meeshaa waraanaa Ameerikaati. Waraanni Joordaan misaa'eloota 4 kuffisneerra jedhus ergaan Iraan ifa ture. Joordaanis biyyi kamiyyuu Ameerikaadhaaf da'oo yoo taate diina keenyadha. Lammaffaan Baariin wiirtuu ajajaa diroonota Ameerikaa fi kuusaawwan boba'aa rukutaman. Sagaleen saayireenii yeroo lammaffaatiif magaalaa keessatti iyyee ministeera dhimma keessaa Baariin dhiphinaan uummanni hatattamaan gara da'ootti haa baqatu jechuun labse. Sadaffaan Kuweeyit buufata qilleensaa Alii Al-Saalam irratti xiyyeeffatame. Raayyaan ittisaa Kuweeyit samii keessatti dhukaasa gochuun galma diinaa kuffisaa jirra jedhus iyyiinsi dhiphinaa biyyattii uwwisee jira. Kuni madaallii waraanaa isaa sadarkaa fiixeeti. Ameerikaan dachee Iraan yeroo rukuttu Iraan ammoo onnee buufataalee Ameerikaa warra biyyoota Arabaa keessa jiran ibiddaan niqxe. Biyyoonni Arabaa warri Ameerikaatu nu eegaa jechuun waggootaf Tiraamp jalatti jilbeenfatan har'a ofii isaaniitti dirree waraanaa ta'anii uummanni isaanii sodaan baqachaa jira. Gama biraatiin ujummoo dhiigaa dinagdee addunyaa kan ta'e ulaa Hormuz irratti wal'aansoon bishaanii ammaatee jira. Eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan bishaan kana irratti dooniiwwan daldalaa lama humnaan to'annoo jalaa oolchee jira. Sababiin isaa dooniiwwan kunniin sirna raadarii isaanii cufatanii seera galaanaa keenyaa cabsaniiru kan jedhudha. Koomaandiin Giddu-galeessaa Ameerikaa ariidhaan Hormuz daandii daldalaa addunyaati. Iraan asirratti gooftummaa hin qabdu nuti dooniiwwan ni eegna jechuun iyyati. Ameerikaan misaa'ila kruuzii fi diroonii Iraan tokko bishaan Hormuz irratti kuffisneerra jettus Iraan imala doonii booji'uu ishee itti fuftee jirti. Kuni Tiraampiif qaanii dippiloomaasii fi waraanaati. Mee asirratti iccitii kufaatii dippiloomaasii saaxilu.
Waraanni kun deebi'ee maaliif dho'e? Ministeera dhimma alaa Iraan dhugaa dhooftuu kanaa ifa godhee jira. Mariin nagaa guutummaatti fashalaa'eera. Iraan Ameerikaan Omaan irratti dhiibbaa gootee marii kana jallisteetti. Tiraamp waa'ee marii sanbataa sana uummata addunyaatti sobaa jira. Haleellaan Ameerikaa har'a bu'uuraalee keenya irratti gootee yakka waraanaadha jetti. Iraan Tiraampiin akka namicha amanamummaa hin qabnee fi nagaa fiduu hin dandeenyetti addunyaatti saaxilaa jirti. Tiraamp boombiin nagaa fidaa ulaa Hormuz nan bana jechuun yeroo abjootu, Iraan ammoo buufata koo yoo rukutte buufata kee galoo galaana Arabaa hunda daaraan godhaa doonis si jalaan qabadha jechuun madaallii waraanaa garagalchitee jirti. Ameerikaan teekinooloojiidhaan yoo of jejjuuyyuu ejjeen Faarsii fi humnoonni diddaa ishee murannoon ulaa Hormuz irraa hanga Joordaaniitti qiyyoo ibiddaa xaxanii jiru. Har'a wiixataa adoolessa 13 2026 addunyaan dhugaa dhooftuu tokko ijaan argitee jirti. Waraanni dhukaasa qawweerraa gara waraana madaallii addunyaa garagalchuutti ce'ee jira. Wiirtuun oduu Iraan faarsanuus oduu onnee Pentiigoon irraas tokko labse. Haleellaa diroonii of-ajjeestuu buufata waraanaa Ameerikaa Kuweeyit keessa jiru irratti raawwanneen qondaaltonni waraanaa Ameerikaa 3 ajjeefamaniiru jedhe. Kun Ameerikaadhaaf kasaaraa namaa cimaadha. Ajajni giddu-galeessaa Ameerikaa battalumatti aariidhaan iyyuu kuni sobaa loltoonni keenya hundi nagaan jiru. Iraan ragaa sobaa oofaa jirti jechuun of qulqulleessuuf yaale. Garuu dhugaan as keessa jiru Ameerikaan kanaan dura haleellaa 300 ol Iraan irratti raawwachuu ishee akka sababaatti dhiyeessitee of tuulummaadhaan dubbatti. Iraan ammoo dooniiwwan daldalaa ulaa Hormuz irratti rukuttee Ameerikaa jilbeenfachiiftee jirti. Kanaafuu Iraan dhuguma qondaaltota ajjeeste moo olola oofaa jirti. Waraana asimeetirii keessatti oduun meeshaa waraanaati. Iraan madaa keessan saaxileerra jechuun uummata Ameerikaa fi dinagdee warra dhiyaa dhiphisaa jirti. Tiraamp namichi filannoo barbaadu kasaaraa loltoota amanuu gonkumaa hin barbaadu. Wanti hunda caalaa addunyaa dhiphisee fi boombii nuukileeraa caalaa sodaachisaa ta'e garuu dhimma ulaa Hormuziiti. Abbaan taayitaa ulaa Hormuz kan Iraan labsii seena qabeessa tokko dabarse. Ulaan Hormuz guutummaatti cufameera. Dooniin kamiyyuu daldalaas ta'e waraanaa eeyyamaa fi to'annoo Iraan malee yoo as qaxxaamure qabriin isaa dambalii jaladha. Kuni labsii gooftummaati. Iraan bishaan ishee dhiistee dachee Arabaa 5 irratti haleellaa raawwatteetti. Pirezidaant Tiraamp of tuulummaadhaan miidiyaatti ba'ee kuni sobaa ulaan Hormuz banaadha. Itti gooftaa bishaaniitti Iraan irratti galmoota 440 ol boombiin daaraa gooneerra jechuun lallabe. Garuu Tiraamp yeroo afaaniin iyyuu dooniiwwan waraanaa Ameerikaa ulaa Hormuz keessa seenuu sodaatanii fageenyarraa ija babaasaa jiru. Dinagdeen addunyaa dhukaasaa kana caalaa cufamuu ulaa Hormuziin kirkiraa jira. Yoo ulaan kun cufame Tiraamp boombii 440 dhukaasuu dhiisii kuma yoo dhukaaseyyuu dinagdeen addunyaa fi Ameerikaa guutummaatti ni laamsha. Mi'a asirratti gorsaa waraanaa hoogganaa olaanaa Iraan kan ta'e ibsa inni kenne haa xiinxallu. Tiraamp fi Netanyaahuu irratti xiyyaa xumuraa darbatee jira. Tiraamp fi Netanyaahun sarara diimaa keenya cabsanii jiru. Isaan deebii lafee cabsuu argachuuf deemu jira. Itti dabaluunis waan hunda caalaa iccitii ta'e tokko dubbate. Ulaan Hormuz meeshaa madaallii keenya isa guddaadha. Inni boombii nuukileeraa caalaa humna qaba. Kuni dhugaa addooftuudha. Boombii nuukileeraa dhukaasuun addunyaa balleessuudha. Garuu ulaa Hormuz cufuun addunyaa osoo dhiiga hin dhangalaasin beelessanii jilbeenfachiisuudha. Kuni nuukileeraa dinagdeeti. Gaazexaaleen gurguddoon Ameerikaa fi Biriteen dhugaa dhooftuu tokko addunyaaf saaxilanii jiru. Waraanni Baha Giddu-galeessaa Ameerikaa meeshaa dhabsiisee Awurooppaa immoo gatii boba'aa fi inshuraansiitiin beelessee jira. Mee taphaa dippiloomaasii dhiigaa of tuulummaa dhiyaa cabsee fi cichoomina Teheraan haa ilaallu. Jalqaba irratti dhiphina Pentiigoon isa miidiyaan Ameerikaa ifa godhee yeroo qorannu. Gaazexaan Washington Post gabaasa haaraa baaseen waraanni Iraan kun madaallii waraanaa Ameerikaa guutummaatti garagalcheera jedhe. Ameerikaan isheen gooftaa addunyaa ofiin jettu guyyoota 16 jalqabaa qofa keessatti misaa'eloota ittisaa yaad keessaa 40 fixatteetti. Pentiigoon amma maraatummaa waraanaa ammayyaawaa kana hubatee jira. Misaa'ela doolaara miiliyoona 10 lakkaa'amu dhukaasanii droonii Iraan ishee doolaara 20,000tti hojjetamtee kuffisuun waraana qawwee mo'achuu danda'a. Garuu waraana dinagdee guutummaatti kasaarsuudha. Gama biraatiin Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp dhoqqee siyaasaa keessa seenee jira. Gaazexaan Biriteen The Times Tiraamp qiyyoo fi qopheesse keessatti qabameera jedha. Tiraamp filannoo koongireesii kan dhiyaachaa jiru kanaaf jecha waraana kana xumuruu barbaada. Sababiin isaa yoo waraanni itti fufee gatiin boba'aa samii tuqa. Uummanni Ameerikaa qaala'insa jireenyaatiin madaa'ee Tiraampiin aangoorraa ari'a. Tiraamp filannoo lama qofa qaba. Waraana itti fufee dinagdee beelessuun yookaan Iraaniif harka kennee nagaa sobaa mallatteessuun lamaanuu isaaf kasaaraadha. Wanti hunda caalaa addunyaa dhiphisu garuu ulaa Hormuzidha.
Gaazexaan Financial Times dhugaa bishaan faarsirra jiru yeroo saaxilu waraanni inni dhugaan eenyutu galaana kana to'ata kan jedhudha jedhe. Kaampaaniiwwan doonii daldalaa lixaa amma guutummaatti dhiphataniiru. Dooniiwwan daldalaa bishaan Omaan irraa yeroo qaxxaamuruuf yaalan misaa'ila Iraaniin rukutamaa jiru. Kasaaraan isaa kaampaaniiwwan inshuraansii gatii inshuraansii doonii tokko gara 700 hanga 8tti ol kaasanii jiru. Doonii doolaara miiliyoonaan lakkaa'amudha. Hojjettoonni galaanaa immoo Hormuz zoonii du'aatii yoo miindaan dachaa 3 nuuf kafalame malee hin seenu jechuun didanii jiru. Iraan maaliif kana hunda gooti? Gaazexaan Wall Street Journal iccitii tarsiimoo Teheraan kanaa saaxilee jira. Iraan waraana kana akka kasaaraatti osoo hin taane akka carraa seena qabeessaatti ilaalti jedha. Iraan oggora dinagdee Ameerikaan irra keessee kaasuuf qofa osoo hin taane gooftummaa ulaa Hormuz ofii isheetiif mirkaneessuuf lolaa jirti. Iraan dooniin kamiyyuu as qaxxaamuruuf kafaltii nuuf kafaluu qaba jechuun seera haaraa minjaala irra keessee jirti. Biyyoonni Arabaa fi warra dhiyaa yoo Iraan kafaltii kana milkeessite daldalli addunyaa guutummaatti booji'amaa siyaasaa Teheraan ta'a jechuun dhiphachaa jiru. Biyyoonni Awurooppaa tokko sodaadhaan tarii kafaltii kana bifa seera idil addunyaatiin haa kaffalluufi jechuun harka kennachuuf yaalaa jiru. Awurooppaan waraana kana keessatti miidhamtuu ishee guddaadha. Magaalaa Londanii fi Paaris dhiphina dachaa keessa jiru. Gaazexaan Newsweek akka ibsetti waraanni Iraanii fi Ameerikaa kun Awurooppaaf madaa kallattii lama fidaa jira. Gama tokkoon gatiin enerjii fi daldalaa samii tuqeera. Gama kaaniin ammoo Ameerikaan meeshaa waraanaa ishee hundaa Baha Giddu-galeessaa keessatti waan fixatteef waraana Yuukireen keessatti Raashiyaa dura dhaabbachuuf meeshaa Awurooppaaf kennitu dhabdeetti. Awurooppaan isheen waggootaaf eegumsa Ameerikaatiin rafaa turte har'a meeshaa malee qullaa dhaabbattee jirti. Har'a addunyaan dhugaa dhooftuu tokko dhageessee jirti. Ameerikaan isheen waggoota 50f kuusaan waraanaa kiyya hin dhumu jechuun of jechuun waraana Iraan kana keessatti rasaasa ishee fixattee Eeshiyaa fi addunyaa guutuu duratti qullaa dhaabbattee jirti. Waraana dheekkamsa seenaa jedhame Quraana 28/2026 eegalee sana keessatti Tiraamp daqiiqaa muraasa keessatti Iraaniin daaraa godha jedhee ture. Garuu waraanni sun guyyoota 39f kan deeme yoo ta'u Ameerikaan boombii fi misaa'ila ishee akka bishaan itti dhangalaaste. Wiirtuun qorannoo tarsiimoo fi idil addunyaa CSMIS inni Waashingtan keessa jiru gabaasa onnee Pentiigoon cabsu minjaala irra kaa'ee jira. Gabaasa kanaatti Ameerikaan waraana kana keessatti kuusaa waraanaa ishee harka caalu guutummaatti gubdee fixxeetti. Mee kasaaraa misaa'ilaa kanaa ija herregaatiin haa ilaallu. Misaa'ila ittisaa Tiyaad. Misaa'illi kun tokkoon isaa doolaara miiliyoona 15.5 kan baasu simbira samii jedhamee faarfama. Dhibbeentaa 50 dhumatee jira. Waraana guyyoota 16 jalqabaa qofa keessatti Ameerikaan misaa'ila Tiyaad 198 dhukaaste. Kuni doolaara biiliyoona 3 ol jechuudha. Nebiraan misaa'ila ittisaa Patriot akkasuma harki walakkaan dhumatee jira. Misaa'ila Kruuzii Tomaawak misaa'ila fageenya dheeraa kana keessaa dhibbeentaa 30 Iraan irratti dhukaafamanii jiru. Misaa'ilota SM-3 fi SM-6 kanneen dooniiwwan waraanaarraa dhukaafaman keessaa dhibbeentaa 20 dhumanii jiru. Ameerikaadhaaf salphina xiinsammuu isa dhumaati. Iraan osoo lafa isheerraa hin socho'in diroonota rakkasoo fi misaa'ilota baalastikii fayyadamtee Ameerikaa ija jaamsitee misaa'ila ishee isa qaalii kanaa akka bishaanitti akka fixattu dirqisiistee jirti. Jeneraaloti waraana Ameerikaa warri akka Maark Kaansiyaanii fi Joon Feeraariin Ameerikaan waraana kana keessatti kuusaa ishee waan dhangalaasteef yeroo ammaa kana qaawwaa sodaachisaa keessaa seenteetti jechuun akeekkachiisanii jiru. Garuu wanti hunda caalaa Pentiigooniin dhiphisu kasaara kana bakka buusudha. Iccitii fi dho'iinsi madaallii addunyaa inni guddaan asitti dhufa. Chaayinaa fi Kooriyaan kaabaa yeroo Ameerikaan waraana Iraan keessatti rasaasa ishee fixattu Chaayinaan ija ishee dammaqsitee qoflaa jirti. Chaayinaan Taayiwaan qabachuuf yeroo yaaddu sodaan ishee inni guddaan misaa'ila Ameerikaa ture. Amma Ameerikaan misaa'ila ishee Iraan irratti waan fixatteef Chaayinaan dachee Eeshiyaa to'achuuf karaa banaan isheef argamee jira. Kooriyaan kaabaas Kim Jong Un misaa'ila ardii qaxxaamuru qopheesse. Yoo Ameerikaan nutti kan dhuftu ta'e rasaasa ittiin of eegduu hin qabdu jechuun dachee Eeshiyaa irratti gooftummaa labsaa jirti. Asirratti of tuulummaa fi soba Pirezidaantii Tiraamp ilaallu. Yeroo qondaaltonni waraanaa rasaasni keenya dhumeera jedhanii dhiphatan Tiraamp miidiyaatti ba'ee kuusaan waraana Ameerikaa guutuudha. Meeshaa baay'ee qabnaa waraanni dhaabbateera jedhee of jaja. Tiraamp waraana kana xumuruuf kan dirqameef injifannoo waan argateef osoo hin taane rasaasa waan fixateef. Iraan dhugaa kana sirriitti beekti. Kanaafuu marii nagaa Islaamabaad keessatti yoo ulaagaa keenya diddan waraana deebisnee galla jechuun Tiraamp dhiphisaa jirti. Walumaa galatti waraanni Baha Giddu-galeessaa madaallii addunyaa guutummaatti garagalchee jira. Ameerikaan isheen gooftaa addunyaa ofiin jettu har'a dachee Faars irratti teekinooloojii ishee doolaara biiliyoonaan ijaaramee gubdee rasaasa dhabdee harka duwwaa dhaabbattee jirti.
Iraan obsaa fi tarsiimoo asimeetirik warfariitiin Ameerikaa jilbeenfachiisuu qofa osoo hin taane dachee Eeshiyaa keessatti Chaayinaa fi Kooriyaa kaabaatiif karaa saaqxee jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromia 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolabna. Kanneen chaanala YouTube keenya haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Ka xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.